Kun sagale bilisumma oromotim. Sagaleen bilisummaa Oromoo dabbalii gabaabaa meetir baandii 19 kiloohertzii 1520 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 8 folakkaatti afaan Oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 9 afaan Oromootiin wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa Oromootiin. Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya nageenyi keenya kabajaaf ulfinaa bakka jirtan cufatti sinaadha qabu jecha sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa qophiilee irraaf qabannee dhiyaannee isin beeksisna. Jalqabbii sagantaa keenyaa irraa gaxa xumuraatti keessummeessuun kan isin faana turu Anayyaantuu Bulchaati. Qophiin keenya jalqabaa oduun eegala. Guyyaa gootota wareegamtoota Oromoo ibila 15 kan bara 2023 sanbata dabre kabajamee oliirratti haasaa yedureen Abaayyoo Jaaldaawuu Dibsaa taasisan keessaa ka fudhanne ammoo oduuttaan sun qabannee isiniif dhiyaana. Mootummaan bilxiginnaa dargaggootaaf qonnaan bultoota Oromoo lakkoofsaan baay'ee ta'an yeroo garaagaraatti godinootaaf onoota adda addaa irraa maqaa shanee deeggartu yookiin waliin jirtu jedhuun akkasumas Oromummaa isaaniin yakkee manneen hidhaa adda addaatti hidhee iraarsaa ture miseensota shanii harka kennataniif mootummaa waliin hojjechuuf murteeffataniidha ka jedhuun karaa miidiyaa isaatiin tibbana mul'ateera. Kun ijoollee Oromoo dharaa fi humnaan qe'ee isaanii keessaa qabanii hidhan irratti cubbuu hojjechuudha. Dhimma kanarratti qophii qindeeffannee immoo xumura qophii keenyaatiin isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti nufaan akka taatan kabajaan isin affeeraa oduun kunootti. Irra deebuudhaan shamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa oduu qabannee dhiyaanne irraa oduu har'aa akkasiin dhageessu an waaqoon oleeti. Hoogganoonni fi qondaaloonni adda bilisummaa Oromoo mana hidhaa qajeelcha poolisii magaalaa Burraayyuutti hidhamaa turan kaleessa galgala eebila 18,2023 achii baafamuun bakki geeffaman hin baramne. Mootummaan bilxiginnaa hoogganootaa fi qondaalota adda bilisummaa Oromoo kanneen balleessaa tokko malee waggootaaf hidhee kan itti roorrisaa jiru yoo ta'u, manneen murtii badii irraa bilisa ta'uu isaanii mirkaneessuun yeroo adda addaatti akka gadi dhiifaman murteessus mornichi gadhiisu didee manneen hidhaa irra naannessuun hiraarsaa jira. Dhimma qondaalotaa fi hoogganoota adda bilisummaa Oromoo yaaddoo ulfaataa taheera. Jaallan kunneen dhiibbaa fi dhiittaa mornaa piipiin mana hidhaatti irra gahaa turee fi jiruun haala fayyaa hamaa keessa jiru hedduun isaanii dhibee tiruu, dhiibbaa dhiigaa fi dhibee naarviin qabamanii rakkachaa jiru. Waan ta'eef uummanni Oromoo bal'aan ilmaan keessan Oromoo salphina jala baasuuf jecha wareegama qaama qalbii baasaa jiran kanneen cinaa dhaabbachuun sagalee ta'aafiin dhaamsa yerooti. Jaallan korkodama hidhaa keessatti murna piipiin bakkaa bakkatti naannifamuun hiraarfamaa jiran amma achi buuteen isaanii hin barameen kunneen tokko Jaal Abdii Raggaasaa miseensa shanee gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo, lama Jaal Mikaa'el Booran miseensa shanee gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo, sadii Jaal Kennasaa Ayyaanaa miseensa gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo, afur Jaal Dr. Gadaa Oljirraa qondaala adda bilisummaa Oromoo, shan Jaal Gadaa Gabbisaa qondaala adda bilisummaa Oromoo, jaha Jaal Lammii Beenyaa qondaala adda bilisummaa Oromoo fi torba Jaal Daawit Abdataa qondaala adda bilisummaa Oromooti. Waraanni raayyaa ittisa biyyaa uummata irra qubsiifamuun uummata nagahaa golaa jira. Akka odeessi sagalee bilisummaa Oromoo dhaqqabee addeessutti kibbaa baha Oromiyaa godina Arsii bahaa ona heexosaa magaalaa Itayyaa fi ganda bulchaanaa qubsiifamuun waraanni murnaa piipii uummata nagaa hiraarsaa jiru. Bifuma walfakkaatuun ona zuwaayi dugdaas qubachuun uummatatti dhukaasuun lubbuu nama tokko akka balleessantu barame. Dargaggeessi ajjeesan kun sababa tokkoon alatti
sababuma naannoo qubannaa isaanii bira ba'eef jecha ari'anii itti dhukaasuun ajjeesan. Manuma hexoosaa kanatti jiraata ganda teeroo waajjira poolisii magaalaa Itiyaatti hidhaa kan ture obbo Aabboo Tunyee Roobaa gaafa guyyaa 17/4/2023 mana hidhaatii baasanii waraana piipii akka ajjeesan maddi oduu kun ifoomseera. Obbo Aaboon abbaa maatii jahaati. Kana malees achuma onoo hoxisaa aanolitti namoonni lama ammaaf maqaan isaanii addaan hin baane abbaa fi ilmi bakka tokkotti ajjeefamaniiru. Haaluma wal fakkaatuun sababa tokkoon ala miseensota adda bilisummaa Oromoo ona kana naannoo qubannaa raayyaatti sabiyyaatti hidhaman Huseen Uttuyyuu dabalatee namoonni 28 hidhaa keessatti hambifamuun dorsaa fi hiraarsi irra ga'aa jira. Miseensonni dhaabaa kunneen mana murtii Oromiyaa irraa akka baafamaniif xalayaan marsaa 3 ergamuufis poolisiin gadi dhiisuu dideera. Kibbuma baha Oromiyaa godina Arsii Lixaa ona Adaabbaatti bakka bu'aan waajjira adda bilisummaa Oromoo Jaal Addunyaa Gabruu baatii dabre keessa hidhames maatiin mirga wabii gaafatus manni murtii poolisii fi abbaan alangaa akka mana murtiif dhiyeessanii fi yaada isaanii ibsan xalayaa marsaa 3 barreessus waajjirri poolisii hanga ammaa deebiitti hin kennine jira. Gargaarsa namoomaaf lolli akka dhaabbatu waliigalanis waraanni Suudaan itti fufee jira. Hanga ammaatti lola humna addaa Suudaanii fi waraana biyyaa Suudaan jidduutti ta'een namoonni hedduun ajjeefamu, hedduun madaa'uu fi hedduunis beelaa fi baqaaf saaxilamuun gabaafamaa jira. Hir'inni bishaanii fi ibsaa, nyaataa fi rakkoon ulfaataa jiraattota magaalaa Kaartuum mudachuutu beekame. Akka miidiyaaleen addunyaa hedduun gabaasaa jiranitti namoonni 100 ol ajjeefamu, 2,000 ol kanneen ta'an madaa'u, manneen jireenyaa dabalatee buufataaleen fayyaa, hospitaalonni, dhaabbileen hedduun boombii gurguddaa xiyyaaraan darbatamaniin haleellamaniiru. Kana malees konkolaataa dippilomaatonni Ameerikaa fi warri dhihaa ittiin deemaa turan irratti haleellaan raawwatameera. Dippilomaatonni warra EU European Union tokko mana jireenyaa isaanii irratti haleellaan raawwatamuunis barameera. Namoota 100 jedhaman keessatti hojjettoonni World Food Program 3 dabalate akkasumas ilmaan Oromoo kanneen keessatti argaman lammiileen Itoophiyaa 5 akka argamantu barame. Lammiilee nagaa waraanicha biyyattii keessatti ajjeefaman keessaa 3 hojjettoota dhaabbata mootummoota gamtoomaniiti. Akka dhaabbanni fayyaa addunyaa jedhutti namoonni 100,000 lakkaa'aman madaa'u, ogeeyyonni fayyaa kan himayyoo ta'u hospitaalonni hedduun Kaartuumitti argaman kan namoota madaa'an fudhachaa jiran keessaa 9 kan ta'an dhiiga, meeshaa dhiiga ittiin daddabarsan, dhangala'aa keessoo qaamaa fi dhiyeessii barbaachisoo biroos fixaniiru. Hojjettoonni isaa 3 erga ajjeefamanii booda gargaarsa namoomaa harka qalleeyyii biyyattii gargaaruu kan danda'an kan addaan kute ta'u sagantaa nyaata addunyaa World Food Program beeksiseera. Walwaraansi humnoota hidhattoota jajjaboo fi hidhattoota Suudaan humnoota gargaarsa tattamaa Rapid Support Force gidduutti godhamaa jiru kun qaamolee idil addunyaa fi naannichaa lolchiiseera. Ijibtii fi Chaad daangaa isaanii cufataniiru. Akkasumas waraanichi halkan dilbataa itti fufee waan tureef jiraattonni magaalattii lolli kun dheerachuun biyyattii gara seera dhabdummaatti galchuu fi carraa gara dimokiraasiitti ce'u balleessuu danda'a jedhu qaban mana isaaniitti dhokataniiru. Hokkarri morkii aangoo biyyattii dhuunfachuu hoogganaa raayyaa Abdul Fattaa Abdul Al-Burhaanii fi itti aanaa isaanii Mohaammed Hamdan Dagaaloo kan Rapid Support Force hoogganaa jiru gidduutti torbaanotaaf deemaa ture hordofeeti. Deeggara dimokiraasii kan ta'e koree hojii raawwachiiftuu haakimoota Suudaan lammiileen nagaa 56 ajjeefamu humnoonni nageenyaa 10,000 lakkaa'aman do'uu fi 600 ta'an madaa'u gabaaseera. Dilbata gara galgalaa immoo gaaffii dhaabbanni mootummoota gamtoomanii namoota madaa'an baasuu dabalatee gargaarsa namoomaa karaan akka banamu gaaffilee fudhachuu sa'aatii 3 hamma sa'aatii 5 itti waraana dhaabanii ture. Rapid Support Force waliigaltichaa fudhachuu kan mirkaneessi ta'us waliigaltichi kun sa'aatii 4 ture jechaa ture. Nama seera kana cabse tarkaanfii kan fudhatan ta'uu qaamoleen 2 dubbataniiru. Haa ta'u malee battaluma sanatti naannoo walakkaa magaalatti dhukaasni cimaa fi aarri dukkanaa'aan naannoo buufata xiyyaaraatti gara samii bahaa ture. Dhukaasnii fi dhoohinsi addaan hin citin kan ittiin kan fufee ta'uu
himuun haalli kun yaaddessaa fi yeroo dhiyootti kan tasgabbaa'u kan hin fakkaanne ta'u jiraattonni magaalatti miidiyaalee garaagaraaf himaa turan. Raayyaan biyyatti hamma ammaatti to'atanii kan jiran ta'u dubbatanis Rapid Support Force masaraa pirezidaanticha buufata xiyyaaraa fi iddoolee murteessoo biroo to'adheera jedheera. Magaalatti keessatti kan mul'atu dhukaasaa fi loltoota qofaadha. Ogeeyyiin fayyaa fi ambulaansiin namoota madaa'an akka talaalaniif lolli dhaabbachuun toorri gargaarsaa akka banamu gaafataniiru. Ministeerri dhimmi alaa Ameerikaa Antoniyo Bilinken waldhabdee humnoota Suudaan lamaan gidduutti uumame ilaalchisee hoogganaa waraana Suudaan Abdul Fattah al-Burhaaniif itti gaafatama. Humna deeggarsa ariifata Rapid Support Force Mohammed Maham Dagalo waliin mari'achuunis barameera. Wal waraansa kaartuum Suudaan keessatti deemaa jiru gidduutti lammiileen Oromoo lama lubbuu dhabuun ibsame. Sanbata darbee jalqabee magaalaa guddoo biyya Suudaan kaartuum keessatti humna waraana biyyattii fi humna addaa Rapid Support Force gidduutti lolli hamaa geggeeffamaa kan jiru yoo ta'u, lola kana keessatti namoonni hedduun du'uu fi hedduun ammoo madaa'uu kan ibsame yoo ta'u, lammiileen Itoophiyaa namoota shanii ol ajjeefamu isaan keessaa ilmaan Oromoo lama haadha manaa fi abbaa manaa ta'an lubbuun isaanii dhabamuun gabaafameera. Ebla 17,2023 wixata kaleessa ganama sa'aatii 11 irratti rasaasa meeshaa gurguddaa dhukaafameen lubbuu isaanii kan dhaban haati warraa fi abbaa warraa kunneen Anwaar Taajoo fi Fadiilaa kan jedhaman yoo ta'u meeshaa kanaan kan du'anis mana jireenyaa isaanii Arkuweet Murabbaa Kamsa 40 ganda 45 ta'uu oduun arganne ifa godha. Bakki dhaloota isaanii godina Jimmaa Ona Qarsaa ganda Geeloo ta'uunis barameera. Oromoonni baqatummaan biyyicha keessa jiraatan haala lola ulfaataa biyyattiin ittiin raafamaa jirtu keessatti hanga danda'ametti eeggannoo gochuu qaban jenna. Bulchiinsi yeroo naannoo Tigraay hidhamtoonni siyaasaa akka hiikaman murteessuun gabaafame. Bulchiinsi yeroo naannoo Tigraay naannicha keessatti hidhamanii kan jiran hidhamtoonni siyaasaa akka hiikaman kan murteesse yoo ta'u hiikuu akka eegales maddeen oduu ifoomsaniiru. Bulchiinsi naannoo Tigraay walga'ii guyyaa dheengaddaa ta'een yeroo naannicha keessatti lolli deemaa ture seera cabsaniiru jedhamanii kanneen hidhaman akka hiikamaniif murteesseera. Lolli bara 2020 akkuma eegaleen mootummaa naannichaa qajeelfamoota qabxiilee adda addaa 30 of jalaa qaban labsii yeroo muddamaatti baasee turu kan yaadachiisan maddeen namoonni qajeelfama sana cabsanii fi odeessa dabarsanii diinaaf kennaa turan jedhamanii hidhaa turan warri himatni irratti banames ta'ee kanneen hin himatamiin jiran hundi akka gadhiifaman murteesse jechuun maddeen gabaasaniiru. Murteen kun waliigaltee Pirootooriyaa hordofee akka ta'es ibsameera. Mootummaan federaalaa tagaaroota afyaa'ii mana maree federeeshinii kan turan adde Keeriyaa Ibrahim dabalatee warra siyaasaa fi hoogganoota waraanaa adda bilisummaa uummata Tigraay waliin jiru jechuun erga lolli ka'ee qabee iddoo garaagaraatti hidhee ture hunda dhiyeenya hiikuun isaa kan yaadatamudha. Barreessaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antoniyoo Guutereez Tigraay akka hin daawwanne dhorkamanii akka ture gabaafame. Waliigaltee federaalee fi adda bilisa baasaa uummata Tigraay irra gahan jajjabeessu barreessaan mootummoota gamtoomanii naannoo Tigraay daawwachuuf karoora qabatanii itti aanaa muummicha ministeeraa fi ministeera hajaalaa Itoophiyaa Dammaqee Mokonnoon akka isaan didan Waashingtan Poost waabeeffatee riippoortara irraa baaseera. Antoniyoo Guutereez xalayaa hin ta'u obbo Dammaqee Mokonnoon barreessan sanatti akka malee aaranii waan tureef mufii isaanii karaa dhaabbatichaatti ambaasaadara Itoophiyaa kan turan Taayyee Asqasillaaseetiin itti dhaammachuuf yaalanii akka hin milkoofne Waashingtan Poost icciitii argadheera jedhe kan baaseetu ifoomse. Barreessaan mootummoota gamtoomanii Antoniyoo Guutereez walga'ii gamtaa Afrikaa baranaa Finfinneetti taa'ime irratti argamuuf wayita dhufan Tigraay akka hin daawwanneef dhorkamuu isaaniif muummicha ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed dhiifama gaafatanii akka ture Guutereez gurraan 19,2023 hoogganoota mootummoota gamtoomaniitti dubbachuu isaanii Waashingtan Poost icciitii argadheera jedheera. Dubbihimaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii kan ta'an Istifaan Duchaarik Guutereez nama siyaasaaf hoogganaa beekamoo waan ta'aniif namoonni isaan basaasuu akka dandan dubbatanii garuu kan isaan jedhan jallatee hawaasa bira ga'uu danda'a jechuun sodaa qaban ibsaniiru. Deeggaan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kan hanga ammaa ture qophiilee kennaa afaan waliin turte gaarii. Thank you.
dhaggee fattoota keenya sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa qophiin keenya oduun eegalee ammallee akkuma itti fufetti jira. Jalqabarraa akkuma isin beeksisne guyyaa gootota wareegamtoota Oromoo ebila 15 kan bara 2023 sanbata dabre kabajame ol irratti haasaa'ee dureen adda bilisummaa Oromoo Jaaldaawud Ibsaa taasisan keessaa ka fudhanne qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Jaalin hoogganoota adda bilisummaa Oromoo qondaalota. Hangafoota keenya manguddoota miseensotaa fi akkasumas shamarran hundi keessanuu ka ayyaana ulfaataa kabajamaa kanarratti argamtan hundaaf duraan dursaa baga ayyaana kanaan nu ga'een jedhaa. Akkasitti immoo wal arguu keenyaatii fi ayyaana kana kabajuu danda'u keenyaaf galataa wareegamtoota keenyaa ta'e baga kanaan nu ga'een jedhaa jechuudha. Baga kanaan nu ga'e yeroo hin jedhuu tokkoffaa hundi keenya ka gammachuu qabnu ba'aa isaaniiti baannee jirra. Irbuu isaaniirraa hin magne kuni gammachuudhaa baga gammaddaniin jedhaa jechuudha. Kaattaanu seenaa dheeraa duuba jiru hundi keessan ni beektanii ayyaana kana isa sana keessan seenu haa ta'uuti as gabaabsee ayyaanuma kana kabajuufu waggootan arfan kana keessatti haala adda addaa keessa darbine. Haala adda addaa kun immoo haala dhaabichaa fi haala qabsichaa walii galaa kan of keessatti hammatee of ibsudha. Hangasuu sadarkaa kanatti akkasitti sadarkaa kana geenyee waan gochuuf haala keessa darbine qabna jechuudha. Duraan dursa akkuma quba qabdanii fi yeroo adda addaattis akka himamu biyya kana keessatti bilisummaa fi demokiraasiin uummataaf akka waaraa akka argamsiifamu qabsaa'ota adda bilisummaa Oromoo, waraana bilisummaa Oromoo, qeerroo bilisummaa Oromoo, uummati Oromoo harka ol qabatee keessattuu guddina qabsichaa keessatti baroota 2005 irraatii jalqabee hanga 2018 addatti sana duras seenaa mataa isaa qaba. Wareegama uummati keenyaa fi dhaabni kun karoora dhaabni kun diriirseen uummati keenya qeerroon dargaggooti keessattuu addatti waraanni bilisummaa Oromoo kun hundi wal qabatee akkatti qabsoo godhee jijjiirama kana fidanii yaadattu. Inni kun waan hawwee bilisummaa fi demokiraasii uummata keenyaa fi uummata hundaatiif argamsiisuudha kaa'u. Haa ta'uuti akkuma deddeebisee ta'e gidduutti butamee biyya gallee biyya gallee jedhama. Duruu biyya jirra, uummati keenyas biyya jira, qabsichuma keessa jira, dhaabichisasuma jira. Hangi alarraa qabsicha gaggeessu formaalii galee waadaa seename sanaan hojii jalqabne. Hojii kana keessatti ammas itti deebi'ame haala yeroo adda addaatti yaalame sana qabsoo uummata kanaa butuu fi dhaaba kana islaamsiistuu qofa osoo hin taane qabsicha guutummaatti dhabamsiisu dhaabichas bittinneessu kanatu karoorfame jechuudha. Waggaa 2019 fi 2021. Haala kana keessa darbine jechuudha. Haala kana keessa darbu keessatti wareegamni baafame miseensota keenya akkasumas immoo jaarmiyaa keenya, hoogganoota keenya, uummata keenyaan guyyaa kana kan yaadannu ta'a jechuudha. Addatti akkuma qabsoo kana keessatti qabsaa'anni wareegama isaan baasan. Haala akkasii keessatti egaa
akkatti guyyaa goototaa kana yoo kabajaa turre hundi keessan ni yaadattu. Gariin manidha taa'e gariin immoo gartuu gartuun akka danda'utti lama sadii. Akkas keessa darbamee har'a galata qabsaa'aa ta'u jenna ammas jaarmiyaan keenya lafa qabatee nus walitti itti ta'aa deemne. Haalli haala lolaa ta'us biyyattii keessatti haala jeeqamaa ta'us Adda Bilisummaa Oromoo immoo sana keessa bahee haala guddinaa fi dagaaginaa fi gara fuulduraatti deemu keessatti argamu karaa injifannoo guddaa ta'u. Injifannoo kanaaf immoo kanneen wareegama baasan keessa waan jirtanii fi bakka hundaatti qaama kanaa waan taaneef gammachuun keenya jaadachaa ta'a. Baga gammaddaniin jedhaa jechuudha. Hanga kan erga jenneeti haa ta'uuti guyyaan goototaasaa kun keessattuu fi guyyaan waraana bilisummaa Oromoo dachaa dachaanii kabajamaa jenneeti ofitti himnaa, uummata keenyatti himnaa, addunyaatti himnaa. Tokko ayyaanni lachuu sababaatti kabajamuufi qabaa. Inni kaan dhabamsa waraana bilisummaa Oromoo irra aanee kanneen wareegamanis yaadataa haala gaddaa fi deebisanii immoo of ijaaranii irra aananii hundiratti tarkaanfachuu. Isa kana keessatti gammachuu of keessaa qabaa jechuudha. Guyyaan goototaas gootota keenya yaadachuun kanneen nu harkatti wareegaman uummata Oromoo bilisummaaf qabsaa'u ka wareegama hunda ka yaadannu bifa yaadannoodhaan ta'ee bifa isaanitti boonuu fi isaaniin fakkii godhannee fuulduratti deemu akkuma saba kamiitu yaadannoo yeroo ta'u karaa biraa immoo waan isaan qabatanii deeman guca sana fi kaayyoo sana bakkaan ga'uuf yerootti of qopheessan ta'uu kan of yaadachiisna jechuudha. Ayyaanni keenya baranaa kunis kan of keessaa qaba. Of yaadachiisa. Of yaadachiisuu keessatti immoo hojii harkaa qabnu yaadannaa jechuudha. Hojiin jaarmeya, hojii hidda onnee dhaabichaa fi akkasumas lafee dugdaa dhaabichaa dhaabicha qaqqabee fuudhee deema ka sochoosu kan ta'uu yoomiyyuu dagatuu hin qabnu jechuudha. Kanaaf itti badanna. Nu harkatti hagam akka kana dhabamsiisuuf hedduu yeroo adda addaatti miseensota miidhu, miseensota hidhu, miseensota hojiin dhaabicha akkan sochoone sakaabu, leenjisni akkan deemne ka sakaabu. Kana waan beekuuf jaarmiyaan kamuu kana waan beekuuf bu'aasa isa kanaadha jechuudha. Kan inni qiyaafatee dadhabsiisuuf deema. Isa kanarra aannee haala bifa qabsiifannee deemu keessatti hojiin jaarmiyaa kun hojii kabajamaa, hojii ulfaataa, hojii hagam barbaachisaa, hojii immoo naamusa akka sibiilaa barbaadu. Hojii halkaniif guyyaa hojjechuu barbaadu ta'u na caalaa isin warra harkaa qabdattu beekaa. Kana hubannee hojii jaarmiyaa yeroo hundumaa hojii istiraateejii qabsichaa ta'u naamusa sibiilaa akka barbaadu ofitti fudhanne ka seeraan nurratti jigeet irratti dabalate isa kana harkaa qabnaa jechuudha. Haala kana keessatti dhaabichi isa kana dursa hunda kennee fi isa kana caalaatti dagaagsuu fi caalaatti jabeessuu, consolidate gochuu, expand gochuu kana lamaan qabanneeti deemaa jirra. Hundi keenya kana qabanne. Kana irratti haala guddinaa fi haala abdachiisaa ta'ullee hojii guddaa fi ulfaataan akka nu eegu uummata keenyaa fi hawaasa keenyaa fi murna hawaasa keenyaa jaarmiyaadhaan hammatuun hagam
halkani guyyaa dadhabbii akkanirraa barbaadu kana barree bakka geenyarraa bakka geenyi haala gootiin arfan kana keessarraa irra wayyaa guddina agarsiisee fi abdii nama kennu irra waan jirruu fi isa kanatti garuu uf daganne hojii jaarmee hojjenne irra quufne ka jennu tun taane ka duriitti caalaa deebisuu ka duriitti deebisuu qofa tun taane ka durii caalaatti deebisuuf karoorfanne akka hojjennu galfata walitti kennannaa jechuudha. Inni biraa kanneen nutti duulanii fi taa'aadha jaarmicha dhabamsiisuu barbaadan hoogganasaa hidhanii jaarmicha dhaasaa dhufkanii waajjiroota cufanii nusa kaaluu tattaafatani waan taargeet godhatan qabu jechuudha. Waan isaan taargeet godhani dhaabichi waltajjii siyaasaarraati akka dhabamu. Waltajjii siyaasaa irratti akka mul'anne, yaadisaa akka mul'anne, darbee immoo akkuma dhaabaattuu akka dhabamu kanadha akka barbaadan jechuudha. Isa kanarra aanuudhaaf waajjirri dhabamullee dirreen irratti sochoonu aanjaa ta'uuf baatullee dhaabicha waltajjii siyaasaa sirnaa keessaa alaaf keessaan akka hin dhabamne. Tokko waltajjii seerawaa biyya kana keessatti diriiree jiru boordii filannoo keessatti hirmaannaa keenya. Dirreen qabsoo kun dirree falmaa yaadaa seera boordii filannoo jalatti baba'an isaan kana keessatti hirmaannaa aktiif ta'e baay'ee keessatti hirmaannaa humna qabu firree qabu kana irratti hirmaataa jirra yeroo hundumaa. Dirreen kun dirree itti gallakkifamuu hin qabnedha. Isa kana meenteen goone jabeeffataa deemuutti jirra jechuudha tikfanne. Isuma kana waliin paralel yookaan cinaasaatti waltajjii Joint Political Parties Council jedhutu jira. Joint Political Parties Council kun immoo paartiileen hedduun kan keessatti hirmaatan kafaallaa sagantaa siyaasaa walii qaban sagantaa siyaasaa wal dorgomuu fi tokko tokko irra aanuuf idoolojii walirra aanuuf kan irratti wal falmamu akkasumas immoo bakka dirree firoota waa hillan itti horatamu isa kanadha. Ka biyya bulchuu paartiin biyya bulchuu silaayyuu aangoo qaba qabeenya qaba kana keessatti dha falmaan ta'u falmaa kana keessattis Adda Bilisummaa Oromoo akka ifaan mul'atu waa hillan akka horatu kanneen waltumsi nu wajjin keessattuu dhaabota Oromoo dha keessaa ka baay'ee yeroo dheeraa waliin hojjennu kaafaa wajjin tumsa waliin gochuuf waltajjii kanas bakkootaa fi ajandaalee jajjaboo dhimma qabsichaa fi uummaticha ilaalu irratti kan irratti aktiivlii hojjetamu jechuudha. Aktiivlii hojjetamu qofaa osoo hin taane bakka dhaabichaa fi qabsichaa fi uummaticha miidhutti immoo dura dhaabbachuu qofaa osoo hin taane yoo danda'ame wayyeessu yoo wayyaa'u dide immoo dura dhaabbachuu. Isa kana keessatti ilaalamaa jechuudha COP yookaan tumsa dhaabota mormitootaa jenne dhimma marii biyyoolessaa jedhamee yookaan marii politikaa jedhamutti National Dialogue jedhamu sana dantaa uummata Oromoo fi dantaa saba Oromoo ka miidhu yoo akka isaan karoorfatanii fi akka isaan fijaaranii jaarmee diriirfatanii paartii tokkoon dhuunfatamee paarlaamaa paartii tokko qofaadhaan labsamee komishiniitti ijaaramee deemu kanatti
sirna marii biyyoolessa addunyaa kan hordofee kan taanee fi kan dura dhaabbannu yookaan sirratu akka qabu qabsoo goone kanarratti injifannoo guddaa arganne dhaabotii gara kudhanii waa hillan tumsa horatuudhaan akkasitti wal qabnee jirra. Kana alagaan dippiloomaatonni biyyi guutuun jennoo keenya beekaa kuni dantaa qabsoo kanaa fi dantaa Oromoo fi dantaa dimokiraasii fi ruul of loo ka yuuniversaal ta'e tiksuu keessatti kan ilaalamu jechuudha. Warri ajandaa kana butatanii uummata irratti of fe'uu barbaadan akka milkoofne akkasitti wal qabne jirra jechuudha. Kun hundi hirmaannaa waltajjii siyaasaa dhaabichaa fi uummatichaa kana tiksuudhaa fi kana irrattis immoo dantaa uummataa tiksuuf akka qabsoon irratti gaggeeffamuu fi hojjetamu jechuudha. Irratti aansee ka'a irratti dhaabichi qiyaafatee dhaabbataan hojjetaa jiru dhimma hidhamtoota keenyaati. Isa kana booddee filannooti ka'a seeraan dhimma kana ilaalu. Booddeen filannoo paartiilee siyaasaa nagaan socho'aniif gaafatama qaba. Aangoo qaba. Ka bulchu isaa haala seeraan socho'an keessatti miidhama irra gahuuf miidhamni kun irraa ka'ee akka keessaa bahanii seeraan socho'an gochuuf dirqama qaba. Isa kana wajjin wal qabneeti jirraa jechuudha. Walitti deddeebi'aa, wal gaafataa, wal dhiibbaa walirratti gochaa, karaa isaaniis dhiibbaa gochaa. Inni kun itti fufee jira. Karaa sana hidhamtoota keenya hiiksisuu qofa otoo hin taane waan hidhamuu miseensa keenyaa fi caasaan keenya bakkatti deebi'ee lammata caasaan keenyas waajjir keenya kan cufamne gochuu isa kana qabanneeti deemaa jirra. Isa kana haala qabsoon keenya jabaatuu keessatti fuulduratti dhiibbatee miseensota keenyas hoogganni keenya miidhama guddaa irra ga'een baay'ee nu miidha. Miidhama qalbii fi qaamaa isaan irra ga'e aaragalfii hin qabnu. Kuni hundi walitti hidhataa gara furmaataatti akka deemu gochuutti jaarmiyaan keenya jabaatee hojjechuu fi dhaabichis jabaatee hojjechuu harkaa qabnudha. Walumaagala akka biyyaatti ka jirru lola keessa jirra. Walumaa galatti Oromiyaa keessatti immoo addatti lola keessa jirraa jechuudha. Lolli kun hundaaf chaalenjiidha. Nuufis chaalenjiidha. Didhaadha. Uummata kanaafis chaalenjiidha. Lola immoo ka jabaateetu keessa ba'a. Lolli kun qawwee walitti dhukaasuu qofa miti. Lola siyaasaatu jira. Lola dinagdeedhaan nama daddabsiisuu fi wal daddabsiisuutti jira. Lolli bifa hedduu fi waan hedduu qaba. Lola dippiloomaasiitu jira. Kuni walitti kuufame kumuleetiif kana keessatti jabaatetu keessa ba'a jechuudha. Kanaa fi karaa keenya biyya keessaafis alaanis hojii jaarmee irratti kan daddabaa jiru. Kana jabaannee yoo fufne fuuldurri keenya iftu warri nu miidhan har'a eessa jiru fuulduratti ilaallee nummoo eessa jirra. Qabsichis uummatichis kan abdii qabu ta'uu hubannee gara fuulduraatti akka deemnu dhaamsa koo kamaayitii fayyaa taa'a ulfaata. Qophii sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa isiniif tamsa'aa jirudha. Amma qophii keenya xumuraarra geenyee jirra. Innis mootummaan bilxiginnaa dargaggootaaf qonnaan bultoota Oromoo lakkoofsaan baay'ee ta'an yeroo garaagaraatti godinootaaf onoota adda addaa irraa maqaa shanee deeggartu yookaan waliin jirtu jedhuun akkasumas
Oromuma sani yakke mannenit adda tide irar sature misenso tashane arka kenna tanifi motumma walino jechuf murte fatanid kajedun kara media sirna isatin tibbana mullatera. Kunu jolle oromo araf humnan ke sani ke sa kabani hitani ratti chubbo jechud. Timma kana ratti kopi kende fanne kabane diane jura hitir yada. Dargaggoota fi qonnaan bultoota maqaa shaneedee gartu jedhuun hidhan irratti siyaasa cubbuu dalaguun yakka. Mootummaan bilxiginnaa dargaggoota fi qonnaan bultoota Oromoo lakkoofsan baay'ee ta'an yeroo garagaraatti godinoota fi onoota adda addaa irraa iddoo hojii garagaraatii maqaa shaneedee gartu yookiin waliin jirtu jedhuun akkasumas Oromummaa isaanii yakkee manneen hidhaa adda addaatti hidhee hiriirsaa ture miseensota shanee harka kennatanii fi mootummaa waliin hojjechuuf murteeffatan kan jedhu karaa miidiyaa sirna isaatiin tibbana mul'ateera. Kun ijoollee Oromoo dharaa fi humnaan qe'ee ofii keessaa qabanii hidhan irratti cubbu hojjechuudha. Ammaan dura bara 2019 fi sanaan asittis uummata nagaa fi sabboontota qe'ee fi bakka hojii keessaa dhibbootan walitti guuranii hidhaa keessatti taphataa ba'anii miseensota shanee fi deeggartoota isaanii to'annoo jala oolaniif barnoota haroomsaa kenninee fi baasne mootummaa deeggaranii mootummaa faana ta'uudhaan hojii haroomsa fi dimookiraasii mootummaan jalqabe waliin ta'anii itti fufsiisuuf waliin nagaa argamsiisuuf waadaa galan jedhanii miidiyaalee harkaa qaban itti fayyadamuun olola afarsaa turuun ni yaadatama. Manni sun waraana osoo hin taane miseensotaa fi deeggartoota abaa'o turan. Warra ilaalcha siyaasaa kiyya hin deeggarre yookiin namormu jedhu guure kun dhugaa dirree jiruudha. Jaaroleen abbootiin gadaa fi abbootiin amantaallee kanneen hidhamuun maqaan shanee jedhu itti kennametu keessa ture. Masaaluma kana fakkaatuun godinaalee Oromiyaa gara garaa irraa yeroo adda addaatti shanee deeggartan maqaa jedhuun qonnaan bultoota, daldaltoota, barattoota fi dargaggoota Oromoo Oromummaa isaanii yakkamoo gochuun abanii manneen hidhaa garagaraa keessatti hiriirsaa turan miseensota shanee harka kennataniif leenjii haroomsaa kennine fi turre gara jireenya siviilitti akka deebi'an goone jechuudhaan olola rakashaa haala yeroo ammaaf nu fayyada jedhan oofaa jiru. Kun ta'e jedhanii bu'aa siyaasaa irraa argachuuf kan ilmaan Oromootiin tapha siyaasaa gaggeeffachaa jiranidha. Ilmaan Oromoo hirmaannaa siyaasaa keessa hin jirre manneen hidhaa keessatti gidirsaa turanii booda akka waan miseensota waraana bilisummaa Oromoo turanii harka kennatanii galanii fakkeessuudhaan olola siyaasaa ittiin dalagachuutti jiru. Manni kun qe'ee ofii keessaa waraana, poolisa, caasaalee gandaa fi bulchiinsa qabamanii gara mana hidhaatti kan guuramanidha. Ololli kun kan yeroo dheeraaf qindeeffamaa ture gadi ba'eedha malee waan akka tasaa gadi ba'es miti. Uummata siviilii hirmaannaa siyaasaa hin qabne abbootii gadaa dabalatee maqaa shanee jedhuun akkuma armaan dura ajjeesaa, hidhaa, qabeenya isaanii saamaa, qeerraa buqqisaa fi dararaa turan sanatti ammas ilmaan Oromoo manaa fi bakka hojii isaanii irraa qabamanii hidhamanitti maqaa shanee jedhu itti maxxansuudhaan bu'aa siyaasaa ittiin aangoo ofii dheereffatan irraa argachuuf shira xaxaniidha. Kun gama tokkoon burjaajii keessa galee uummanni keenya akka bitaacha'u, gama biraan ammoo murni aangoo irra jiru akka waan waraana bilisummaa Oromoo waliin marii araaratiin wal-dhabdee siyaasaa fixatee of fakkeessu akkasumas akka mootummaa nagaa jaalatutti of fakkeessuuf kan itti fayyadamuuf yaalaa jirudha. Manni keenya ilmaan isaa badii takka maleetti hidhamanii maquma isaaniitiin diraamaa ololaa fi tapha siyaasaa fokkisaa bilxiginnaan ittiin jiru kana beekee burjaajii fi afan faajjii tokko malee
shira siyaasaa kanatti dammaqu qaba. Mootummichi ilmaan Oromoo nagaa shiraan hidhe irratti qumaara siyaasaa taphachuun yakkaa fi cubbuudha. Gocha fakkaataa akkasii irraas of qusachuu qabaan dhaamsa keenya ta'a. Come on, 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 come on
Egan dhaggeeffattoota keenya kabajamoof jaallatamu sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa qophiin irraaf qindeeffanne kanuma irratti goolabamee jira. Jalqabbii sagantaa keenyaa irraa aga xumuraatti turtii nufaana taasistaniif ulfaadhaa isiniin jechaa qophii keenya jimaata dhufuutiin aga walitti deebinutti nagaatti nuuf jiraadha. Injifannoo uummata Oromoof.